Akkam jirtu hordoftoota keenya guyyaan har'aa qaammee lama immoo guyyaa qonnaati. Kanaaf guyyaa kana jechuun guyyaa qonnaa waliin wal qabatee hojiiwwan qonnaa fi qonna irratti kan xiyyeeffatu qophii keenya irraa kana keessatti kan isiniif dhiyeessinu. Isaaf immoo ministeera qonnaatti kan argamnu. Kanaaf akkuma jalqaba kaas waa'ee qonnaa fi qonna irratti kan xiyyeeffatu marii taasifna. Isaaf ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amanteen nu waliin jiru. Isaan wajjin turtii taasifna. Isin hanga xumura qophii keenyatti akka nu waliin turtan kabajaan kan isin affeerru. Dooktar marii taasifnuuf eeyyamoo ta'uu keessaniif jalqaba irratti ulfaadhaa galatooma. Isinis carraa kana naa kennuu keessaniif galatoomaan jedha. Gaaffiin kun ni jalqaba. Waggoottan darban kana keessatti keessumattuu jijjiirama booda bu'aawwan gama qonnaatiin argaman akkamitti ibsamu? Kana keessatti qonnaadhaaf xiyyeeffannoo kennameen tarkaanfiiwwan poolisii adda addaa fudhatamaniiru jechuudha. Waggoota darban kana fakkeenyaaf mekaanaayizeeshinii wajjin yoo fudhanne qonna keenya gatiitti qonna qotiyyoo irraa buusuudhaaf meeshaan mekaanaayizeeshinii fi jallisii kamiyyuu qaraxarraa bilisa karaa ta'een akka gara biyyaa galu. Sagalee kanas qonnaan bulaan yeroo tokkotti bitachuudhaaf rakkachuu waan danda'uuf baankiiwwan keenya harka 20 hanga 30-40tti qonnaan bulaa qusateef liqii kennuu akka danda'an hojii godhameen mekaanaayizeeshinii irratti biyyi kun kan beekamtu iddoowwan muraasarra duwwaatti hojjetamaa kan ture. Yeroo ammaa kana bara 2015 bara fixne keessatti gara miliyoona 2.9 kan ta'u mekaanaayizeeshiniidhaan kan hojjetame. Amma immoo bara kana 15-16tti immoo gara miliyoona 3.8 kan jiru mekaanaayizdi ta'ee jira jechuudha. Gama biraatiin immoo keessumaa muummichi ministeera keenyaa tarkaanfiiwwan haaraa kana dura qonnaa keessatti fudhatamaan turre ashaaraa magariisaatiin akkasumas immoo inisheetiivii qamadiitiin fi maaddii madaalawaatiin fudhataman sun karaa baratamerraa baanee xiqqoo baay'inaan hojjechuu yeroo gabaabaa keessatti waan tokko jijjiiruu danda'u irratti hojii bal'aatu hojjetame. Ashaaraa magariisaa waggoota arfan darban kan akkuma beektan biliyoona 20 karoorfannee 25 kan raawwanne. Inni kun biqiltuu dhaabuudhaa oli hiikni isaa uummanni keenya naannoo manca'ee gaarreen manca'an deebisanii dhaabuu irratti waliin ta'e xiqqaadhaan hanga guddaatti waliin hojjechuu danda'uunsaa abbummaadhaan immoo waan hojjetame sana kunuunfachuu danda'uunsaa waan kunuunfame kana keessaa immoo iddoo kunuunsi godhamettiif deebi'etti immoo itti fayyadamuu jalqabuunsaa hojii fakkeenya ta'u addunyaadhaaf hojii fakkeenya ta'u ollaawwan keenyaaf hojii fakkeenya ta'u hojjetamee jira. Gama qamadiitiin yoo fudhanne biyyi kun qabeenya jineetikii qamadiitiin addunyaa irratti beekamti. Addunyaadhaafis gumaachitee jirti. Garuu waggoota 40-50 kana qamadii binnee nyaachaa turre. Utuu abbaa qabeenya jineetikii qamadii taanee jirru jechuudha. Isa kana jijjiiruudhaaf waggoota 3 kana qamadiin kana dura ganna kan inni biqilu. Kana dura kan qonneen beekne yeroo bonaatti yaaluudhaan keessumaayyuu immoo bara darbe kana hektaara miliyoona 1.3 jallisiidhaan facaasuudhaan kan gannaas immoo oomishtummaa isaa dabaluudhaan biyyi keenya yeroo jalqabaatiif waggaa kanatti kaazinaa mootummaa keessaa baaftee qamadii tumbitiin ceetee jirti. Inni kun jijjiirama bu'uuraati jechuudha. Seektara qonnaa irratti kan dhufe fakkeenyaaf bara 2015 kana parsantii 6.3 guddate qonni 2014 6.1 guddate 2013 5.5 guddate kana walitti finnu galma kennameef sana waan karoorfameef sana raawwachaa jira. Garuu immoo carraadhaa fi qabeenya qabnu wajjin kana ol deemuu dandeenya ne yaanna. Barana oomisha qamadii biyya alaatti erguun jalqabameera. Barataan keessatti maal erguuf wanti qophaa'e maal? Bara kana fakkeenyaaf oomisha qamadii kan naannolee keenya ollaa Suudaan faa dabalatee biyyoota baay'eetu nu gaafachaa ture. Booda waa laallu amma nuti harkaa qabnu muraasa waan ta'eef
hunda isaanii deebuu hin dandeenye bara dhufu kana bal'inaan fedhii ekspoortii keessumaa ollaa keenya dabalatee jiran kana guutuudhaaf kan itti deemnu ta'a. Kanaaf oomishni karaa qamadiitiin jiru caalaatti amansiisaa gochuudhaan kan itti deemamu ta'a. Oomisha akka ruuzii yoo fudhanne bara kana gama kan 2015 waa geggeessinu 50% ol bakka buusneerra ruuzii irratti hojii hangammaatti hojjetameen. Bara 2015-16 kana amma kana deemna jennee yaadne dura qamadii kana ruuzii bakka buusuudhaaf waggaa 2-3 tokko nutti fudhachuu danda'a jenneeti yaadaa turre. Karoora naannooree irraa dhufe keessumaayyuu immoo Oromiyaa irraa dhufe yoo fudhanne bara 2015-16 kanatti miiliyoona 1.2 oomishuudhaaf gara miiliyoona gara 990 kan ta'u faca'ee jira. Kana yoo walitti qabne bara 2016tti fedhii ruuziidhaa fi qabnu biyya keessatti more or less gara bakka buusutti deemna. Kan irraa afullee jiraate waggaa itti aanutti kan bakka bu'u ta'a jechuudha. Isa kana oomishaalee biraarratti dabalataan kan biyya alaatii galchinu fakkeenyaaf zayitii baay'ee biyya alaatii galchina. Amma gama meeshaalee dibataatiin kan oomishaalee dibataatiin kan hojjechaa jirru warshaalee keenya keessumaa agro processingii dibata irratti hojjetan fedhii isaan qaban asitti oomishuudhaan atoobonsituu akkasumas oomishaalee dibataa biraa oomishuudhaan as keessatti bakka buusuu kan jedhu sana bal'inaan hojjechaati kan jirru. Gama alergii biyya alaatiinis akkuma duratti kaasaa turre kana kan biyya keessaa bakka buusuu duwwaatu hin taane ashaaraa magariisaatiin avokaadoon dhaabame yeroo ammaatti ekspoortiidhaaf ba'aati kan jiru. Oomishaaleen qonnaa kana dura nuti biyya alaatti ergaan turre amma gara biyya alaatti erguu jalqabne irra. Kanaaf qamadii caalaatti cimsina bara dhufu oomishaalee kana dura bakka buusne immoo ruuzii dabalatee gara bakka buusuutti deemna jechuudha. Rakkoomti galtee qonnaa caalmatti immoo xaa'oon kun ka'umsi isaa eessu ka'umsi rakkinichaa eessu. Walumaa galatti akka ministeera keessanitti rakkooleen gurguddoon yookiin immoo hudhaawwan gurguddoon si mudatan maal fa'aati? Isa furuuf immoo maal hojjeta? Xaa'oo haa ta'u calla guddistoota sanyii filatamaas dabalatee hanga 2013tti wanta ture fedhiin jiru xiqqaadha kan ture. Hanga fedhii jiru sana bitanii dhiyeessuun rakkoon ture. Gatiin oomishtoota kanaa addunyaa irratti jirus qaalaa waan hin taaneef jechuudha. Fakkeenyaaf akka biyyaatti bara 2013tti xaa'oo miiliyoona 1.8 fedhiinis miiliyoona 1.8 ture. Kan bitames gara miiliyoona 1.8tti bitame. Bara 2014 kanaaf xaa'oon waa bitamu onkololeessa keessa bite ministeerri qonnaa. Onkololeessa keessa waan hubinnu gatiin xaa'oo baay'ee ol ka'aadha. Gatii yeroo sana jiruun kan bituu dandeenyu miiliyoona 12.8 duran kaase san. Isumayyuu erga bitamee booda LC banuu wajjin ol qabatee sharafa alaa dhiyeessuu wajjin ol qabatee humna biyyi qabdu wajjin ol qabatee kan bitame sana LC banuu wajjin ol qabatee turmaatatu ture. Turmaata sana wajjin ol qabatee yeroo jedhame keessatti dhiyeessuu wajjin amma ta'e hanqinni nu qunname jira. Dabalataanis kanuma dhiyaate sana mataasaa qonnaan bira ga'uu wajjin ol qabatee seera altummaan iddoo adda addaatti mul'atan isa kana observe goonee jira. Kanarraa maal barannaadha? Amma ganna darbeef silaa mana inni ijaaranii ganna dhufuuf ijaaru waan ta'eef maal barannaa kan jedhu kanarraa kan baranne adeemsa xaa'oo ittiin binnu kana kallattii muummee ministeera keenya kaa'ee irratti hundaa'uudhaan kan bara 1998 ba'e jijjiirree jirra ji'a adoolessaa kana keessa bittaan xaa'oo calbaasii yeroo dheeraa fudhatu nuti hin taane warra oomishurraa kallattii bituudhaan dabalate mootummaa waliin haasa'uudhaan biyyoonni dippiloomaasiidhaan walitti dhufnu bituu wajjin ol dabalate yeroo gabaabaa keessatti karaa bitamuu danda'uun dhaabbileen misoomaa xaa'oo kana bitan hooggansaaf boordiin isaanii warra murtii kennuu danda'uuf fedhii sharafa laasaan qaban karaa deebisuu danda'uun irra deebi'anii akka gurmaa'an muummeen ministeera keenya kallattii kennanii isa kana raawwannee jirra. Kanarratti hundaa'uudhaan xaa'oo fakkeenyaaf 2016-17 bara dhufuuf barbaachisu bituu jalqabnee jirra amma jechuudha. Egaa buna dhugaa waa'ee buna osoo hin haasa'in immoo bira darbuunis hin ta'u.
Kanaaf waa'ee bunaa mee akaasnu oomisha bunaa irratti maaltu hojjetame maaltu bu'aan dhufe? Itoophiyaan argama buna Arabikaati. Ugaandaan argama buna Robustaati. Bunni addunyaan itti fayyadamu lamaanuu Afrikaa keessaati kan inni argamu. Garuu vaaliyuu bunarraati argamu daldala bunaa oomisharraa qabee hanga nu dhugnu kanatti argamu keessaa garuu Afrikaan kan isheen argattu parsantii 5 gadi. Maalinni buna dheedhii isaa oomishnee duwwaa ergina waan ta'eef warra soonatti dabaluti caalaatti fayyadama waan ta'eef. Karaa oomisha isaarraa yoon sii ka'e bunni oomishaaf oomishtummaa isaa dabaluudhaan akkuma dura midhaanii kilaasteraan qotuu qabna jenne sana tokkoffaa buna kilaasteraan gurmeessanii dhaabuun jalqabamee jira. Keessumaa akka Oromiyaatti faayoo fudhatte. Maaliif commercial scale iddoo tokkotti bal'inaan qulqullinaan hojjechuu qabna waan jedhu sanarraa ka'a. Buna gosa haaraa oomisha guddaa kennu. Lammaffaa bunni keenya baay'eensaa kan dulloomedha. Kan akaakayyuurraa dhalatti darbee dhaalamaa dhufedha. Buna sanatti bu'uu hin qusata qonnaan bulaan yeroo baay'ee oomishaaf oomishtummaan isaa kan gamashuu sana jechuudha. Amma kana baay'inaan bunni gamashamaati jira. Bakka gamashameellee bu'aan kennin immoo irra deebi'anii dhaabaa jiru buqqisanii jechuudha. Inni kun oomishaaf oomishtummaa bunaa dabalaati kan jiru. Oomishaaf oomishtummaan bunaa gama oomishaatiin kan baroota darbanirra fooyyee qaba dabaluunsaa. Gaaffiin kan ka'aa jiru qulqullina wajjin ol qabateeti. Buna oomishame kana qonnaan bulaarraa hanga gabaa giddu galeessaatti dhufutti kana caalaa qulqullina isaa irratti hojjechuu qabnaa kan jedhu irratti komiin ka'u hin jira. Waliigalatti yoo fudhattee bara darbee 2014 bunni keenya yeroo jalqabaatiif alergiidhaan biiliyoona $1.4 argamsiise. Bara kana gatiin bunaa akka addunyaatti baay'ee gadi bu'e. Gara 30% oliin gadi bu'e kan jedhu kaasu ogeessonni. Yeroo akkas bu'e kana keessatti bunni keenya biiliyoona $1.3 argamsiise. Kan nu ergine kan bara darbee gadi garuu $1 argamsiise kan bara darbeetti siqa. Garuu bunni keenya akka waliigalaatti oomishaaf oomishtummaa isaa dabaluudhaan wanti deemne jira garuu gahaa miti. Buna irratti yaaliin haaraa godhamaa jira. Buna jallisiidhaan, buna teknoolojii haaraatiin hojjechuudhaan oomishtummaa isaa 20 ol geessisuu danda'ama kan jedhu. Kaampaaniiwwan tokko yaalaa kan jiru Oromiyaa keessatti. Amma productivity'n keenya bunaa oomishtummaan isaa gara 8 on average naannoo sanarra jira. Kun xiqqaadha. Biyyoota nu waliin dorgomnu akka Biraazil fa'aa akka Veetnaam fa'aa fudhanne kanaa ol. Oomishaaf oomishtummaa isaa dabaluu qabna. Wanti irraanfatamuudhaan qabne garuu akkuma nu amma buna dhugaa jirru kana buna dhuguu keenya kana baay'ee akka waan guddaatti fudhannu ta'a nuti. Dhiyeenya kana Ugaandaa yeroon turetti warri Ugaandaa bunan dhugani. Buna roobustaa bakka argama roobustaati isaan garuu shaayiidha kan isaan dhugani. Kanaaf maal jedhanii akka Itoophiyaa buna dhuguu jalqabuu qabna. Itoophiyaan fakkeenyaaf buna oomishamu keessaa harki 50 biyya keessatti dhugama. Utuudhuma alaati bunni nurraa namni bituu dhibee sharafa alaa argachuu dhabnaadhaaf malee bunni gabaa qaba biyya keessatti. Isaan biraa utuu addunyaan buna irraa bituu dhibee buna sanan gatu yoo ta'e malee namni dhuguu hin jiru. Barri 2016 dhufaa jira. Uummanni biyyi walumaa galatti lammiin ministeera qonnaarraa maal eegu maal abdannu? 2016 karoora keenya 2015 wajjin awwaalaallu 2016 namoonni tokko kee baranaa xaa'oon yeroodhaan hin gallee ooranqinati ture kanaaf bara dhufu oomishni xiqqaachuu danda'a wanta jedhu sodaallee warri kaasaniin jiru. Isa kana ragaadhaan haasa'uun baay'ee gaariidha waan ta'eef bara 2014tti lafa hektaara miliyoona 14 qotte biyyi keenya. Bara 2015-16 kana immoo hektaara 17,000 kan nu qonne jechuudha. As keessaa miliyoonni 1 Tigraay illee bara darbe oomisha keessa waan hin turreef kan bara darbeetti dabalamee jira. Miliyoona 2 dabalataan lafa dabalataa qonnee jira bara kana. Qamadii akkuma dura jedhe yoo xinnaate parsantii 30 oomishni lafaanis oomishaanis karaa dabaluu danda'uun
amma jallisii irraa qabee oomisha gannaa bara kana qonneen qabee dabaltiin kan jiru jechuudha. Kanaaf barri dhufu kuni oomishoota bara kanarra hanqinnillee jiraachaa turan bal'inaan akka qotaman waan gooneef oomishni bal'inaan gabaa keessa kan jiraatu bara oomisha tirfii bal'inaan qabaannu ta'a karaa jedhuun abdii kan qabaannu gama biraatiin barri dhufu kun waan amma oomishatti jiru qonnaatti jiru kana kunuunsine yeroo kunuunsaati waan ta'eef kan ganna kana facaasne kana sirriitti eegne kunuunsine ilbisarraatii kunuunsine caalaatti yoo qaban hojii jallisii miliyoona 1.3 bara kana hojjenne bara dhufumu miliyoona 2 hojjechuudhaaf hojjenne kana cimnee yoo itti hojjenne barri dhufu kun bara quufaa barri dhufu kun bara oomisha keenya bara darbee caalaatti itti argannuuf bara badhaadhinaa akka ta'u hawwii qabna akka ministeera qonnaatti. Egaa nutis waan karoorfattan kana immoo galmaan geessanii akka walitti deemnu abdii guddaan qaba. Walumaa galatti qaamni lama guyyaa qonna waliin wal qabatee marii bareedaa waan waliin taasifneef irra deebi'ee maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaatiin ulfaadha galatooma bara gaarii isiniif haa ta'u. Tole anis carraa faanaa wajjin waggaa waggaatti qaamni irratti sagantaa akkasii kana qopheessuudhaan itti fufnee kanatti kan ministeera qonnaatti gammachuu guddaa qabna. Barri dhufu kun akkuma dura kaase bara badhaadhinaa bara quufaa akka ta'u maatiin qonnaan bulaarraa qabee hanga federaalaatti jiru hundisaa tiif bara milkii akka ta'u asumaan hawwiin qabu ibsa jechuudha. Ulfaadha. Ulfaadha. Kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa qaamni lama guyyaa qonnaa ilaalchisnee qophiin dhiyeessine kana fakkaata. Jalqaba kaastanii hanga ammaatti nu hordofaa waan turtaniif ulfaadhaa galatooma qophiileen keenyaaf itti fufu turtii gaarii. Amengese kuni buki fana kutaya